Mucayyoo bareedduu san nu bira argeetiniin isii jaalateetiniin dhufee mucayyoo akkatti yeroo an xiqqisuma maxxanfa kallee biraa seenuu bakka seenuu illee qabu harka qabaa hin lakkafaa hin tuttuqaa wajjin haasayaa ni jana janaa lakkoofsa maal jedhee irraa fudhateetiniin kanaan durallee cinqaa ture jette ayaan ima bilbilee natti himee jette isiin. Ayaan waan akkana abadan hin jettuu jedheen ana eessaa si fide naan jette. Ati waan akkanallee akka hin jenne ni beekan. Sumayyaa amma waan akkanaa siin jee. Garuu guyyaa wayii anaa mucattii balbala irratti qabee argite anaa dhungatu itti deemu waan na argite na fakkaatee beektaan. Ati dhungate muciyyoo. Xiqqishuma jedha anaa boqoo kana akkatti dhungatu itti deemu Ma ati dhufnaan utaalee deemeen. An yoo guyyaa sana argite sanumaan faartee himtee dheeti beektaan. Ati yoo muciyyoo dhungachuuf si deemte Sayido. Takkitti qofa dhungadhe na fakkaate mucoo. Kayfi dhungatte muciyyoo ati. Guyyaa takkitti qofa akka tasaa seexaan dungursi as dhungadhe beektaa. Gaafa sana Akkamis- argite na fakkaate na argite maati. Jaartaa jaartidha. Laa ayaan akkasii miti ilaali. Galatoomaa. Ayaan. Ee ayaan. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtu hordoftoota daawwattoota Adaamaatu hundi keessanuu bakka jirtan nageenya si wajji haa jiraatu jecha guyyaa har'aa eessa deemaa guyyaa har'aa piraankii ajaa'ibaa tokko qopheesse Ummu Afnaan Ayaan sirratti piraankii ajaa'ibaa dalaguu deema. Isii fi mucattii haaraa isii bira jirtu ilillii sanyii takka yoo beektan jalqaba ilillii piraank godha achi booda deebisee Ayaan hin godhe jechuudha. Kama akka Aminaa wal fakkaattee xiqqoo irraa jijjiirame kaleessa Aminaa godhee jira. Osoo viidiyoo Aminaa san gadhiisee jarri hin argin har'a immoo ilillii fi Ummu Afnaan godha jechuudha. Eegasi eega jara lamaan piraankii godhe booda ka Aminaa san gadhiise jechuudha. Ka Aminaa gadhiisee ka'ee itti aansee kanneen suuta gadhiisa jechuudha. Akkasiiti Aminallee istaayiluma kanaan kalee godhee jira. Akkamitti wanni itti Ummu Kaanusitti waan akkana himtee waan an kanaan dura sirratti hin raawwanne sirratti yaannis waan akkanaan irratti yaada jetteetiniin himtee maqaa na balleessite jedheetiniin Aminaa godhee jira. Ni ilaaltanii jalqaba isa gadhiisa. Ummu Afnaaniin dirqama sitti barbaada ala irratti gannaa bahe jedheenit makiinuma keessatti isillee aluma irratti piraankii godhe jechuudha. Isillee maal jedhaani akkamitti waan ana ililli Sa'iid duraan mana keenya hedduun dhufu amma mana keenya yeroo dhibba dhufaa oolaa guyyuu dhufaa oolaa jettee sumayyee bilbiltee himteedha. Istaayilii kam akka isa wal fakkaate jettee jettee mateetiin xiqqoo irraa jijjiiree jechuudha. Jettee sumayyaatti bilbiltee himtaa. Dhalaalee babbareedaa na bira jira jara jaalatee sababaa jaraa dhufaa ammallee ijoollee asi qabeetiin rakkisaa hin jana jara lakkoofsa keessan as kennaa jedhaani dhungatuuf itti deema maali maali waan isiin hin jenne akkamitti akkana jettee sumayyaan na himteetiin anaaf sumayyaa wal nu lolchiste galgala wal lollee bullee maali jedheen isillee itti ka'e boombi itti dhoose jechuudha. Ni maraacha jechuudha karaa jarri hin yaanneen hanga har'aa manuma keessatti gurguraa turre piraankii amma immoo karaa jarri yaanneen istaayiluma jarri itti yaanneen makiinaa keessatti jara sadiinuu haala kanaan maraachisa jechuudha. Hanga dhumaatti naa waliin turaa. Amma ayaan dhufu jirti. Ayaan hin eegaa jechuudha hanga isin darajarra gabbuutuuf sitti ajamaa dirqama namni waan mana keessa baay'atee jiruuf alatti na dubbisi akka nama aaree ta'e amma isii jechuudhaan. Amma dhufu jirti sa'aatii isii dhuftu eeguma jira. Kalaas amma dhufte dhuftee dhuftee na fakkaata. Kalaas amma dhufte. Seenaan dhuftee? Asii seentu? Laa asii seena kaalee. Yalla ta'e asuma. Akkam? Nagaa. Nagayaam Sayido. Jira alhamdulillah. Fayyaadha. Akkamiti? Nagee alhamdulillah. Maas hin ta'e? Laa asumaan taalesh. Akkam Sayido? Nagaa wallah. Nagayaami? Jira. Fayyaadha. Nagaa wallah. Nagee alhamdulillah. Duba haali seeni maal falanne yaamta? Manatti nama mana baay'ata beektaa? Ha? Amma ani manallee seeruun barbaanne. Manatti wanni seeruun fedhiniif Ha? namni mana keessa hedduu jiraame. Ee wayii hojjechu Ajaa jira. takkaaf as balbala irra gabbee isin jedhee. Maal ree maal ajaan seeni ree ajaan ala nama gayyaa. Seeruun barbaanne. Maaliif? Amma boodas mana keessa waan seeru nutti fakkaatu. Leesh? Xiqqoo waatu na aarse beektaa? Sumayyaa wal dhabne. Maaliif sumayyaa wal dhabne? Sababbiin illee waa si gaafachuuf sillee gaafachuun barbaanne isillee waan akkanaan gaafatin naan jette beektaa? Ha? Maal jette beektaa Sumayyaan? Ha? Samoonni kun as yeroo hedduu dhufee diraamaa dalagu jirraame. Ee hamaa rakkoo Yeroo hedduu diraamaa argu jirti mucayyoo haaraa isa wajjillee piraankii jedhanii argite. Maal jettee maali ka duraan akkatti dhayxee hin beektu yeroo safwaan jiru yeroo hedduu hedduun dhayxu naan jette. Ha? Jennaan lakki amma Yeroo safaanfaa jiru adiidha. Yeroo tokko tokko dheennaa jarri dhufan hin dalagnaa. Ammallee jara bira waan dhiirri hedduullee hin jirreef jarumallee gargaaruu fi dhiirallee akka hin qabneef safaanis waan hin jirreef diraamallee dalaguu fi bakka jarallee bubbu'ee jaruma gargaaruuf illeedha. Ammallee immoo diraamaan isaa wajjin dalagnullee piraankillee ni ilaalamti. Sanumaaf jedheen si galee. Sanumaaf achi dhadhaqa malee waan biraatiin jennaan aa jetti. Waan akkanaati miti. Mucayyoo haaraa takkatu isii bira jira. Bareedduu wayii. Isii bira jira mucayyoo san achi argitee deemtaa. Mucayyoo argitee deemtan bareedduu yoo mucayyoo barbaade koottaas nu bira dalaga manatti waamaan oolu jedheen. Wajjin haasa'u wajjin wal janajanuuf manni sitti hin toluti. Kanaaf achi dhayxaa naan jette. Dubaan nama siddisu. Mucayyoo bareedduu san argitee kanaaf achi dhayxaa naan jette. Waan akkanaa ayaan bira safaaxan akkanaa hin jiru qaldiin walaa janajana walaa wajjin haasa'an waan akkanaa hin jiruti. Keessattuu nama jaartii qabu waan akkanaa argaman feetu isiin hin beekta amalli isii maraattuudha waan akkanaati irratti. Jennaan laa amanuu didde. Amanuu diddeetti inumaayyuu kanumaayyuu kanatti mi'aan shakkeetii miti naan jette. Ayaan himatuyyuu wanni isa duraan mana kana dhufuuti mucattii jaalatee dhufaati. Ayaan hin beeka dhugaadha ayaan waan akkanaatirra safaaxan beektu. Homa safaaxan beeknefuyyuu aarteetuyyuu natti himteetti. Loltee natti himtee jaarsi kan kee nama akka baalagee akkamii. Ka duraan mana keenya yeroo hedduun dhufne amma mucayyoo bareedduu san nu bira argeetiniin isii jaalateetiniin dhufee mucayyoo akkatti yeroo an xiqqisuma maxxanfa kallee biraa seenuu bakka seenuu illee qabu harka qabaa hin lakkafaa hin tuttuqaa wajjin haasayaa ni jana janaa lakkoofsa maal jedhee irraa fudhateetiin kanaan durallee cinqaa ture jette ayaan ima bilbilee natti himee jette isiin. Ayaan waan akkana abadan hin jettuu jedheen ana eessaa si fide naan jette. Waan akkana an eessaa fide mucaa wajjin ati akka achi lakkaftu akka wajjin haasoftu dhungatuuf mucaa ofaa qabee itti deemaa waan akkana akkana naan jette beektaa waan akkana eessaa fidan eessaa fiddeetiin an eessaa fidee sitti haasayaa naan jette si galee ayaan himatu bilbilee Sayyid as dhufeetiin dhalaalee bareedduu na bira argu mana keessaa bahutti hin jiru isii argee as taa'ee duraan akka dhufee yeroo hunda as hin taa'u amma guyyuu dhufa haga halkan sa'a 7 8 as taa'aa an yeroo as hin geessine yaanee abdii fa'aa wajjin ala turraa beektaa halkan sa'a 7 8 gallaami kan hunda ayaan natti meeti ati waan akkatti isii jala achi mana san deddeemaa ooltuuf homa mucayyoo san jaalattee fi mucayyoo san irraa waan ati qabdu maali mucayyoo ni jaalattee fuudhuu feetamu maali dubbiin akkana akkanaan jette. Sayido Sumayyaa amma waan akkanaas hin jee. Sumayyaa ayaan akkana hin jettu jedhanii beektan ati waan akkana illee kan jenne ni beekan. Sumayyaa amma waan akkanaas hin jee. Garuu guyyaa wayii anaa mucattii balbala irratti qabee argite anaa dhungatu itti deemu waan na argite na fakkaatee beektan. Ati dhungate mucayyoo. Xiqqishuma jedha anaa boqoo kana akkatti dhungatu itti deemu. Maa. Ati dhufnaan utaalee deemeen. An yoo guyyaa sana argite sanumaan faartee himtee dheeti beektan. Ati yoo mucayyoo dhungachuuf si deemte Sayido. Takkitti qofa dhungadhe na fakkaate mucayyoo. Keefi dhungatte mucayyoo ati. Guyyaa takkitti qofa akka tasaa seexaan dungursi as dhungadhe beektaa. Gaafa sana argite na fakkaate na argine maati. Sayido. Na argine. Sayido ammas mee waan akkanaa sitti haasa'e. Ayaan inni bilbilee. Ayaan naan jeettee. Ayaan bilbilee. Ammatti bilbili. Laa laa laa. Sayido ammatti bilbili. Caqasitti bilbiluun bilbilaati. Abadan yoo gaafatte anaaf si wal lolchiista jette. Dhalaalee iccitii natti himtiti. Anaaf dhalaalee wal lolchiisini. Si galee jar natti himtee jirti anaaf jar wal lolchiisini. Akkuma jira wal jaalannu wajjin jiraanna ati nama akkamii amala akkamii qabda mana nama deemtee maaliif waan akkanaa raawwatta ati baalagee akkanaati waan kan kee guutuu ayaan natti himtee jirti waan guyyuu achi deddeebituuf beekee jira naan jette na aartee xiqqoo isii wal dhabnee galgala osoo dubbisii wanni jenne beektaa. Sayido. Sanumaa fi. Takka faana dhaggeeffadhu. Sila gaafa mucayyoo fiddee ati piraankiin irra hojjetteef san ani siif akkasitti quuqamee meeshaa mana kiyyaan caccabsu tamaam. Lammaffaa odoo waan akkanaa gootee jiraattee hoo an nama odoo gootee hoo an nama osoo isiin hin ga'iin irraa si dhorku malee mush jaarsaa jaartii dabalee walitti dira. Sadaffaa ammoo Sumayyaa waan akkanaa narra yaaduudhaaf. Ammallee Isiin naan beektaa? jeette yoo dhalaan ka jechuunu taate dhalaan waan feete hojii haasoyti. Namni waan dhalaa hojii haasa'e jaarsaa hin haasa'u. Itti aansuudhaan ammoo Sayido ati. Ammallee bar isii maal arte beektaa? Ati asii bilbiltee itti himuun kun. Anaatti hime Sayido. Ani bara himte hin jenne. Sumayyaa ta'aa natti jetti miti. Keef Ati tattara asii ati asii bilbiltee itti himuun kun Sumayyaa quuqamuu keeti. Akka namaaf quuqamtu ni beekan. Dhalaa nama jaarsu jaarti waa balleessu argite ni quuqamta ati hin loltaami. Ammallee isitti himuun kan kee kun badii miti beektaa? Isiif quuqamuu kan keeti Sayido waan akkana maaliif balleessa? Anaa takkitti gaafsa dhungadhe dongora jinni waliin oofee mucattii dhungadhe ani. Lakkoofsallee irraa Ati fudhadhe. akkam eessa dhungatte? Kanallee isitti isii naannoo darajaa kanarratti yeroo balbalbantii ol deemtu. Maaliif dhungatte? Jinni waan walumaan oofee qabee Keef jinni walitti si noofte Sanuu isa jaartii waan qabdu ati ati. argite seetiin isitti himee ta'an edaatiin agarre quban qabdu. Si galee? Dhumaatumaa ifi mee hookaa dubooree ati akkami waan akkasii gootaa Sayido? Ani isitti himne kaan. An kan isitti himne Ati akkami waan akkasii gootaa horee mucayyoo na bira jirtu akkamitti dhungattaa ati? Kasaniitu dhiis bara kasaniitu bara darbinee miti amma. Maa bira darbitanuu isiinuu akkamitti si hayyamtee waan akkanaa gooti baalageen? Amma isiin ayyamneera anuma jinni ittiin ooftetti maan Keef jinni nati nama agartee Das das meeteetti maan utaalee boqoma keessa dhungadhe. Achi immoo ati akkana dhuftee nu laalte hayyaa koottaa kan nun jenne gaafsan. Nu argite Wallahi laazim jenna beesan nagarre. Waan kalaas yeroo dhungadhu na Keef argitee itti waan akkasii dalaydaa Sa'ido. Waan yeroo dhungadhu na argitee lolte se'eetiniin haala se'anillee kalaas calliseetumaan. Amma anaatu walumaa galattu gulaale anaatu jaarsii fi Sumayyaa walitti direef deemta. Jechuun isa ayaan inni natti himee naan jette kaasii nama beekaa. Ee ayaan sitti himee ayaan natti himee naa fi si wal lollee ettee meeti. Ee jechuun kee atiitu waan mana kee dhufee diraamaa kanuma hundarraa ani diraamaa si hojii dalaguun fadhu si wajjinis hin dalagu mana keetti sin dhufu jee malee ani siif Sumayyaa osoo waan feete balleessitu anaatu bakka isii bu'ee irraa si dhorka malee nama dawwalee jaartii ta'e itti waa'ee mumti. Deebi ammas nama jettee jetteen olii gad deemuu beekumte haa Sa'ido. Si galee waaniin jechuu fadhe san gusmaan nama san hin jaane namni san fadhu natti haaru fadhu adisu akka namaatitti nama booda deemee nama hamachuu hin beeku. Waan san dirrumatti namaan jaa malee garaan kiyya nadiifa. Garuu isin waan akkanaa naan jechuu keeti isiniif jaartaa jaartidha. Laa ayaan akkasii miti ilaali. Ayaan ee ayaan as laali firaankii walna kaameraa as gochuu jira ayaan as laali. Ayaan as laali kaameraa. Ayaan siin somaan. Ayaan. Ayaan firaankii si gochuu jiran. Ayaan. Hartee kutee ayaan dhugaan bootti firaankii dubbii balleessite. Ayaan. Eessa kutte? Ayaan. Hordoftoota daawwattoota keenya ayaan boottee jirti kalaas. Taane boottee deemee barbaadee kalaas dhiifama gaafachuu qaba wajjin mana wajjin seenetiniin akkasii dhiifama gaafadha kalaas nagaa nu turaan gamanaatti nu wajjin turaayyee. Hordoftoota daawwattoota keenya ayaan didde kuttee dukkanaa ala jira amma ol seenuu jira jala fiigame. Ayaan! Ayaan! Diddee seente ayaan! Ayaan barbada bada! Sa'ido waluma kana seenin. Ayaan piraanki. Iskeen hin beeku piraankii fi jinni akkanaan yaa. Haraam wallah piraanki. Dhiifama dhiifama kalaas piraanki dha. Hin beeku. Ayaan rifeensa dhaabee jira. Maraatee jirti jechuudha. Kalaas uumaa gochuu hin danda'u. Piraankii diddee dhiifama illee diddee. Hedduu aartee jirti akka qaphanofti kalaas amma cinqaadha. Kalaas Sumayyaan fideetiniin akka piraankii taate summaan. Sumayyaan afaamsistu. Amma beektee barbaadana jalaa bante dirqiin dhabdeetiin seenaa nagaa nu tura. Piraankii keenya kanarraa kana fakkaataa ayaaniin haala kanaan maraachisee jira. Galatooma waan daawwattaniif nagaa nu tura maraattee boochise. Isii qofa guyyuu nama rifachiisa nama boochisaa oola. Irraa dalagadhe har'a sirraa kafaleen. Kanaan dura piraankii irratti dalagadhe.